Hijaaba Islaamaa arrabsite. Gubbaarraa hanga jalaatti uffattee jette dubartiin Islaamaa. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Mee an kana dhibeen qullaa deemuun mirgaa mee obboleeyyan kiyya? Akka amantii Islaamaatti mirga jechaan jiru beek. Akka seeraatti namni tokko qullaa deemuun mirga. Akkasuma akka dubartiin Islaamaa hijaaba uffachuun maaliif mirga hin taane qoy? Qullaa deemuun mirgaami? Uffata ofirraa baasanii qumxaadhaan deemuun mirgaami? Maaliif hijaaba uffachuun mirga hin taane? Hijaabni kun maaliif isaan darare hoo? Moo dubartii Islaamaa tana laalanii itti gammaduu barbaadanii dubartiin obboleettiin teenya tun hijaaba uffattee akka isaan isiin laalle waan gooteef jecha gammachuu irraa hin qabne obboleettii teenya irraa? Moo obboleettiin teenya waan naamusa fi eeggatteef meeshaa hawaasaa, meeshaa waliigalaa የህዝብ ዕቃ waan hin tahiniif jecha obboleettii teenya tana itti aaranii dhiiroo? Qullaa deemuu mirgaami? Gaafa Haramaa Yuunivarsiitii barachuu ture san ijoolleen beeka, ijoollee subhaanallah, ana uffata akkasii uffadhee an dhiiraa manarraa bahuun qaanfadha. Dubartoota akkasii uffattee kilaasii dhuftu faan beeka jechuudha. Waan nama rifachiisu. Mirga jechuun akkasii uffachuun. Faallaa saniitti ammoo hijaaba Rabbii uffachuun mirgaa miti jechuudha. Maal balleessite hijaaba uffachuudhaan obboleettiin teenya? Ajaja Rabbii gootee bar. Naamusa ifii eeydee bar. Atumaa kanaa haraam irraas eeydee bar. Rabbiin dhiiraa fi dubartii akka wal harkisan godhee uume. Kanaaf dubartii tanaan fattanamtee akka haraam keessan buuneef si eegu jirti bar obboleettiin teenya tun. Silaa beeytee galatoonfachuu qabdaa bar. Garuu hin beeytu, tanaaf arrabsite jechuudha. Jibbaa Islaamummaati qabduutu bakka kanaan si gahe. Haa ta'u, uumaatee miti. Dammaqi immoo ati fayyaalessa kiyya. Yaa fayyaalessa kiyya, dammaqi.